Akkam jirtu nagaa keessanii nageenyi koo edduma jirtan maratti isinaa dhaqqabu. Kun chaanaalii hirkoomaanidha. Egaa har'a qabadhee kanan isiniif dhiyaadhee barnoota waa'ee intarneetii waayifaa akkamitti manatti galfachuu dandeenya kan jedhudha. Kana odeeffannoo guutuu isiniif kennuufan gara keessan dhufe jechuudha. Kanaafuu turtii keessan yammuu dhumaatti na waliin taasisan isiniin jechuu barbaada. Chaanala kootiif haaraa otaatan hirkoomaan sabiskiraayib gochuudhaan maatii akka taatan irra deebuudhaan isin gaafadha. Kanneen yeroo hundaa maatii taataniitoo viidiyoo ilaaluudhaan sheer akkasumas immoo laayik gootan hundumti keessanuu galatoomaa. Ammallee viidiyoo kana laayik sheer gochuu hin dagatina. Isiniin jechuu barbaada. Akkuma beekamu intarneetii saffisa qabu waayifaa namni manatti galfachuu hin barbaanne hin jiru. Kanaaf immoo maaltu nurraa eegama? Akkamitti galfachuu dandeenya? Akkam yoo goone yookiin eessaa arganne jettanii gaafi isinitti ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu deebii ta'a jedhee ta'u jechuudha. Isiniif odeeffannoo kennuuf gara keessan dhufeen jira. Turtii keessan na waliin taasisa. Chaanaalii hirkoomaan kan keessaniin sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Hirkoomaan chaanaala kanarratti viidiyoowwan hedduu ni argattu. Barnoota waa'ee fayyaa akkasumas aappilikeeshiniiwwan adda addaa barnoota yuutuubarootaaf waan hedduu barsiisa. Akkasumas oduuwwan dinqisiisoo fi barsiisotaan haala yeroo irratti xiyyeeffate ni argattu. Chaanaalii hirkoomaan kan keessan sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Hirkoomaan waayifaa jechuudha. Manatti galfachuu akka barbaadan teeleedhaaf jechuudha. Itiyoo Teleekoom naannawa keessan jirutti iyyannoo barreessitanii jechuudha. Sana booda waraqaa eenyummaa maal gootanii koppii gootanii orijinaalii waliin iddoo naannawa isinitti argamu teeleetti galfattu jechuudha. Asirratti wanti isin beekuu qabdan jechuudha. Dursa waraqaa eenyummaa akkasumas iyyannoo kana osoo hin barreessin dura wanti jiraachuu qabu poolii sarara bilbila manaa irraa deemu jechuudha. Yoo xinnaati meetira 500 mana keessan jiraachuudha. Bakka itti galfachuu yaaddan, bakka waayifaa irraa galfachuu yaaddanii yoo xiqqaate meetira 500 keessatti yoo ta'e qarshii osoo hin kafaliin jechuudha. Bilisaan isiniif galfamaa jechuudha. Isin qarshii kanaaf kafaltan homtuun jiru. Qarshiin isin kafaltan moodeemiidhaaf qofa. Moodeemiin qarshii 1,349 jechuudha. Amma kun jiru jechuudha. Teelee kan jiru. Kanaaf qofa moodeemii kanaaf raawutarii jedhama. Raawutarii kanaaf qofa qarshii kafaltuu jechuudha. Sana booda haalli kafaltiisaa abbaa meegaabaayitiitiin jira. Abbaan meegaabaayitii tokko jira, ka lamaa jira, ka afurii jira, baay'eetu jira. Isaan keessaa akka barbaaddan filattaniitoo galfachuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf abbaan meegaabaayitii tokko qarshii 400 fi birrii 99 jechuudha. Abbaan meegaabaayitii lama immoo naannoo qarshii 700 fi naannoo kanaati jechuudha. Kanaafiyyuu isin abbaa barbaaddan abbaa meegaabaayitii lamaa ta'uu danda'a. Abbaa meegaabaayitii tokko ta'uu danda'a. Ka galfachuu eeddassan yeroo iyyannoo barreeffattassan irratti barreessitanii iyyannoo ni galfattu jechuudha. Sana booda asirratti iyyannoo erga galfattaniin booda siniif ni deebi'a jechuudha. Maaltu sini deebi'a? Sarvee jedhamu tokko jira. Sarvee suniin ergamam. Sana booda sararri suniin laallama. Sararri pooliin sun jiraachuun isaa dhufanii teelee dhufanii namni isin ilaalet ol federaalatti ergamee jechuudha. Federaalatti ergamee bilbilaan jechuudha. Imeel walii godhu isaanii. Sana booda isaaniif in ergama. Isaanirraa torbee naannoo lama keessatti jechuudha. Torbee lama keessatti yoo xinnaasii torbee lama keessatti isin xumurama jechuudha. Torbee lama jidduutti isaaniif ergaan IP address kan jedhamu tokkoon jira. IP addressii sun isiniif kan galuu qabu qofti. Teelee naannoo jiru keessan saniif federaalarraa yeroo ergameef dhufaniiti isiniif galchuu jechuudha. Isinirraa kan eegamu qarshii dura moodeemiidhaa kafaltan qarshii 1,300 fi birrii 499 kana qofa jechuudha. Dursa jechuudha. Sana booda haalli kafaltiisaa ji'a ji'aan jechuudha. Ji'a ji'aan dhaabbataa kafaltu fiiksid jedhama jechuudha. Ji'a ji'aan jechuun haga barbaaddan fayyadamuu dandeessanii haga barbaaddan yeroo fayyadamtan kana hanga isinitti lakkaa'in osoo hin taane
dhaabbata kafaltu jechuudha. Dhaabbata jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf ji'a tokko guutuu akka barbaadanitti wanta barbaadan fayyadamtanii jechuudha. Qarshii dhaabbata kafaltu jechuudha. Qarshiin isin teeleedhaaf kafaltassuun jechuudha. Fayyadamuu baattanis kafaluun keessaan hin oolu jechuudha. Yoo kanarratti garuu wanti hubachuu qabdan maayin isinitti fakkaate, fakkeenyaaf ji'a san keessatti yoo rakkina keessaniin ta'ee fayyadamuu baattanii ni kafaltu jechuudha. Fakkeenyaaf rakkina teelee amma fakkeenyaaf yeroo tokko tokko kondiishiniin guutummaan guutuutti akka biyyaatti yeroo balleessa jechuudha. Sun guyyaan sun hir'ifameetoo kaa'amaa malee kafaltiin hin kafaltan jechuudha. Garuu isin fayyadamuu baattanii sa'aa 24 torbee guutuu fayyadamtanii kafaltiin ni kafaltu jechuudha. Torbee guutuu fayyadamuu dandeessu, sa'aa 24 fayyadamuu dandeessanii intarneetni isaa saffisa qabaa jechuudha. Kanaafiyyuu abbaa meegaabaayitii tokko ta'uu danda'a, abbaa meegaabaayitii lamaa ta'uu danda'a. Bifa kanaan galfachuu ni dandeessanii jechuudha. Keessattuu namoonni amma biyya alaa jirtan jechuudha, gaafa biyya keessanitti deebitan Wi-Fi kana mana keessanitti galfattaniitoo wantoota barbaadan ittiin hojjechuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaaf odeeffannoo kan har'a isiniif kennuu barbaade jechuudha. Kanarratti wanti gaafi isinitti ta'e yookaan wanti ifa isinii ta'uu dide yoo jiraate koomantii jalatti naaf barreessa. Akkasumas karaa sooshaal miidiyaa kootiin jechuudha, karaa feesbuukii kootiin liinkii azalaa ni jira yookiin hirkoomaan jettanii sarchi gochuudhaan achirraan illee argachuu dandeessan jechuudha. Kanaafiyyuu odeeffannoo kanan har'a qabadhe isiniif dhiyaadhee turtii keessaan waan na waliin taasistaniif baay'ee galatooma. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hamma walitti deemnutti bakka jirtanitti nageenyi isiniif yaa baay'atu.